ديرتي على أبوتو الجاريمة والله الآن ديربوتو اللي عن ججالتي بسم الله الرحمن الرحيم لا بواني كبا مالي الآن تاني في بواني ما بيان الربو دلال درانو بيتين يفجر الله لالو أبني نتبه والله ألا يوفد أنت ما بيجي أوكي كانت فودني نان نسر رجنا إن شاء الله لا يطمزهن ما جرى القرآن كيتبته إنس ولا جان لم يطمزهن إنس ولا جان قبل ما جرى من القرآن سنوسرسا تتكا جني بإنس لنا أركان تقتن الله أكبر اللهم بارك لنا في زواجنا وفي رمضاننا وفي عبادتنا كل خير بركان وخير يا رب يا الله ديرتين يا رب أبا منا غاري يا هذا منا غاري صالحة تبيل بلن بين تميديان بين ربي سنتي عقب جرو غاتو تميديان بين تميديا فايدمته وفي دنيا جرتي نما الشيخات الراتب ميديان بين الرتاف فانت أكاسيتي عمو ديرتين يا فهد منا غاري أبا منا غاري ربي أخنف الله أكبر أو ربي سنعمل كيس والله يا دا مرادين كيس ربي سنعبود أكا هاوتني قلت ربي سنعاتو بسم الله الرحمن الرحيم بو آمين جتن إسا جولن تكبير تار أو إسا جردوا تكبير جتو مليسن الله أكبر إن جردوا شيخ جارتين تسميري ما جيتشود ومن خيان نديس والله أمة جلالات كبا نرى أولم سكالتين كفسوف تسكفتين تبني وانو ما كبان كمنين كبانات تنكبني جرينيا كي يدي قفتا سمان تنكمني أنا سلبسوف جتين مما كين دبني كنقرسا وبلوم ماتي waan hin taane dhadhee dhaqee sanumarra jira wallahi rabbi keerii haa godhu furnicheerii atta goote mana furnicheerii bante san mana leenarraa diddiiganii fixanii mootummaan keessan kun mana bakka meeqanarraa diddiiganii mana sana ijaaruu jira deebisee daraseera siyaasa waliin dhabbuusi wallahi bakka hedduu mana jalaa diiganii sanumarra jira erga biyya galee dhufe wallahi nammoo waan ajaa'iba natti tokko isin hima warra Awurooppaa jiruu fi warra Ameerikaa jiru limaan teessan biyya galtee jiraachuu hin dandeenye maali jennaan haalli jireenyaatu ittiin toluu hin dandeettu abadan kammoo achi mana ijaaruu fi mataan isin dhukkubu biyya jirtanitti osoo waa gadhaabdanii wayiin daladdanii achi jedhaan ammoo maali jennaan Adaaman mana ijaartan Finfinnee mana ijaartan ofii ittiin galtan namni itti galu kiraa seeraan isiniin kafalu obboleessi keessan kan itti gale yoo maabraatiin ga'e maabraatiin dhufeera jeessi bilbila ofii ka keessa jiraatu isa bisaan dhufee jira jeessi bilbila ofii ka keessa jiraatu isa qalamiin irraa badeera jeessi bilbila ofii ka keessa jiraatu isa aan bu'ammaan isin achi dhakaa walii qabdaniif maalinni osoo walgeettanii nama kudhaniin wallahi osoo koorsi isinii kenneen fedhan maali jennaan osoo sharikaa taaksii tokko osoo sharikaa wayii achuma baratanii warra Awurooppaa jirtan Awurooppamatti warra Ameerikaa jirtanillee Ameerikamatti baaba ummata silaa jijjiiramatti mul'ata jedhu ummata jijjiiramne yoo arge eenyu jettan isin dhugaa jirtu isinitti maal uqubii galee nama durtu liqeeffatee mana ittiin galle ijaaraa ittiin galu bar ijoolleen zaakii oduu duute ilu galtee babaatiyaa san keessa ani ni jaarre ani manooraan ni jaarre wallahi agoonaatti ogaa 17 erga ba'e ani manooraan ijaarre ni jaarullee gara fuulduraatti illee dura gaafatani 27 ol siin kennu ogaa 17 keessatti aga biyyaa baate ani wallahi 17 erga biyyaa ba'e fast 17 wucuusi hanqatan 2001 ba'e so akka biyya keenyaa sanatti ogaa 16 fi wa'ii Allahu akbar sabii babbeera
Sabiyyuma biyyaa bahe. Sabiyyuma bahe ni ijaarre ani ni ijaarre ammoonaatti illee ijaaruullee hin barbaadu ani manooraan ijaaru hin galu waan ta'eefani garuu mana hojiiti an ka ijaaru ka qabullee mana hojiiti. So yaada isin jettan kan ammoo anis hiriyoota kootti maalitti illee nan gorsaa nan ajaa'ibsiifadhallee namoota manoora yookiin manuma jireenyaa kana ijaaran ofii waan keessa hin jiraanne maallaqa gaariitti illee waan hin kireeffamne waan bori waan guddaallee baankii illee itti qabsiisuu danda'u yookaan yoo gurgure illee guyyaa tokkotti waan jiran illee waan kennuu danda'u waan akkasii irratti intini godha malee waan akkanaa manooraa kana irratti wallaahi ni ijaarre illee sichitti illee fedhan qabu. Biyya kanatti simmuun barbaadu beektanii. Moola tokko banuu maaltu si dhookke isinii jedha. Waa irratti haa ta'u biyyoota arabaa guddatti irratti haa ta'u yookaan achuma Awurooppaa irratti haa ta'u nama 10 taatanii namnummaan keenya waliin waa dalaguu maaf dadhabe. Biyya kanatti siistemni biyya kanaa badaadha. An biyya kanatti ilaa waa banuullee hin fedhu baay'ee tokko. Biyyi kun maal seetanii beektanii? Jarmaniin siistema isaa keessatti maal qabaa? Namni dhuunfaanii abbaa qabeenyaa akka ta'uu seerri biyyichaa yuun eeyyamu. Namni dhuunfaan eenyu abbaa qabeenyaa akka ta'u mootummaa mataa isaati. Namni qabeenyi yookaan wantoonni maallaqni kuni ofuma harkatti akka innumti qofti aangoo akka qabuudha malee yoo kaatanii banachuu barbaadan isinii bana. Garuu waan adda addaatiin dhaqee waanuma isin sila hojjettanii mootummaa bira hojjettanii argattan harka keessan geessisa geesse. Suuqii banattanu mana nyaataa hoteela banattanu. Anam hojii mootummaa hojjedha. Wallaahi mindaan kiyya amatu nama isa mana hoteelaa qabu tokko wajjin garaagarummaa guddaa hin qabu. Mana hoteelaa qabdanii gabaan isinii dhufaa maal dhufaa waanuma isin hin beekne tokko isinitti ergee isin harkaa dha'a. Gibira isin takkaa yaaddanii hin beekne yookaan adabbii isin takkaa dhageessanii hin beekne wayi isinii erga. Wayi daqiiqaa 5 yeroo akkanaa manni kan kee banaa ture jedheetuma poostaan birrii isin kaffaltan mana isinii dhufa. Oma isin hin beekne. Maa mootummaa keenya tuttarree mootummaa keenya kana namarraa nyaatu. Are maal nyaata kan keenya nyaatu wallaahi kan keenya nyaatu. Innamaa inni ilaa Awurooppaa kana malee biyyoonni biraa hin ta'a. Awustiraaliyaa amma Kanaadaa biyya Arabaa kanatti kan jettan hin deeggara. Garuu Jarmanii ispeeshaalii Jarmaniin ofumaa isiiti. Kun amma Umar kun alaabaa Jarmanii ofirra kaatee jira as yoo jiraateen beeka. Ofumaa isaaniitii fi akka maallaqni biizinasiin akka hunduu mootummaa harka jira. Suuqii tokko namni dhuunfaan. Alaabaan inni ofirraa qabu kun barkiyya. Lakka Jarmanii kaatee jira hawwiidhamoo asuma jira dhiyaata. Hawwii yoo ta'e wallaahi ofirraa balleessi. Achi jira. Hawwii yoo ta'e ofirraa haqe Jarmaniin hawwiin. Garuu Zaki Awurooppaa qofa miti bar warri Kanaadaa Ameerikaas akkas jedhanii waan hunda taaksii dhumatu fixa jedhu.